qubee gaafin isin gaafadhaa gaaficha sana dhaabbattanii maal gootanii deebisaan deebisan deebisa saniif ammoo badhaasa addateen qabu badhaasa kiyya boodarraan isinitti hima ergaan maal godhe ergaan isin gaafadhe boodarra qubeen isin gaafadhaa qubee aarraa haga qaa barattanii mi aarraa haga qaatti barattanii jirtan kana keessaa isin gaafadhaa kana keessaa ammoo abbaan naa deebise badhaasa qabaachuudha mee namni hin deebisaa jiru harka baasaa harka lakkoofsanii qabani beekani ishee rakkoon qabu mee namni maqaan qubeen isaa maqaa carraa hawu namni maqaan isaa qubee carraa hawu isin hundaa miti namni qubee carraa hawu namni maqaan isaa caalaa fi caaltuun jedhee keessa harka gad deebisaa gahu darara gaafin si gaafadha kottu gaafin si gaafadha gaafileen qubeelee kan gartaame qubee arraa kee haga maalitti jiru kana haga qaatti jiru kana keessaan qubee tokko si gaafadha qubee san giseenan si gaafadhe qubee san maqaa sanaa himteet jechatti naa jaarta hin taane eeshi qubeenan si gaafadhu eeshi qubee kana qubee isa kana maal jama qubeen kun daraaraa hin milkoofne nama birootiin ol kaasee ishii kottu maqaan keenya sabaa'iif kottu sabaa'iif gaafiin hin gaafadhaa yoo gaaficha sannaa deebise badhaasa qabaa jechuudha qubee tokkoon si garsiisa qubeen si garsiise sanirra dhaabbatteeti maqaa qubee sanii naa himtaa qubee sanirraa illee jecha ijaarta ni beektaa jecha ijaaru akkasitti ijaarta haji haya qubeen kun kamii eshi qubeen kun qubee kaname qubeen kun maal jedhama jalqabarratti qubeen maqaan isaa maal qubeen oo jedhama jecha irraa ijaare jecha maal jiru irraa ijaarte Oromoo waaw gobas harka dheef okay badhaasa isaa bani badhaasa kee bani waaw maal inni chokoleeta harka dhaaf isirratti nyaadhu wow waka gara buutaa keetti taa'e eshi taa'e gara buutaatti harka dhaaf isirratti wow maaliif fudhate sababni inni harkateef maalime inni maal goonaan amma daraaraa kee tureeme daraaraa way kenname maaliif daraaraa kennaminiif daraaraa deebisee hin deebisne sabaan deebisee jira waan sabaan gaaficha deebiseef badhaasa maal godhatee jira harkatee jira jechuudha okay